Nagaa fi jaalalli waaqayyo waaqa jiraataa lafa jiraattanii fi bakka jiraattan hundumatti isiniif haa ta'u. Obboloota koo jaalatamoo kabajamoo saba waaqayyoo biyya keessa kan jirtan biyya alaa irrattis kan argamtan nagaan nagaarra caalu nagaa waaqayyo waaqa jiraataa isiniif haa ta'u. Akkam jirtu nagaa keessanii? Anis nagaa kooti waaqayyoodhaaf haa galatu. Haalota hunduma keessatti nagaa guutuu nagaa irraa kan qaba. Nagaa guutuu nagaa irraa akka qabdan abdiif amantii guddaan qaba. Baga jaalala waaqayyoo ayyaana gooftaa Yesuus Kiristoosiin eeggamtanii saatiif yeroo kana geessan isiniin jechuun jaalladha. Egaa waaqayyo gooftaan galata guddaa argatu. Inni madda nagaa keenya, burqaa nagaa keenya, ka'umsa nagaa keenya ta'ee haalota hunduma keessatti inni nu gargaaree nagaatti akka baanee gallu, nagaattis akka jiraannu inni nu godhe Kiristoos ilmi waaqayyoo galata guddaa argatu. Egaa obboloota koo biyyi lafaa boqonnaa namaaf hin laattu. Qilleensi biyya lafaa yeroo baay'ee qilleensa nama dhiphisu, qilleensa nama boochisu, qilleensa nama raasu kan qilleessu. Keessumaa keessatti yeroo hammaa kana sabni keenya baay'ee raafamaa jira, baay'ee boohaas jira, baay'ees raafamaa jira jechuudha. Walumaa galatti addunyaan kun baay'ee raafamaa jirti. Garuu nuti warri Yesuus Kiristoos qabnu nagaa guutuu qabna, nagaa irraafaa qabna. Kanaaf ammas irra deddeebi'ee nagaa waaqayyo waaqa jiraataa inni dhumaaf xumura hin qabne isiniif haa ta'u jechuun jaalladha. Egaa obboloota koo yeroo hammaa kana walaloo gabaabduu tokko yeroon qabadhee fuula keessan duratti dhiyaadhutti gammachuu guddaatu natti dhagahama. Isinis walaloo koo yaadaaf qalbiidhaan akka naaf dhaggeeffattan, akka walaloon kunis ergaa maal akka qabu akka irraa barattan, akka irraa hubattan abdiif amantii guddaan qaba. Egaa obboloota koo walaloonis gaafa walaleeffamu, dubbiin tokko gaafa dubbatamu wanta nama barsiisu, wanta nama bashannansiisu, wanta nama jajjabeessu qaba waan ta'eef sinis immoo walaloo koo kana keessaa wanta sin barsiisu yookaan wanta sin jabeessu keessa jira jedhee nan yaada. Akkuma beekamu yeroo hammaa kana dhukkubni hamaan qilleensa raasaa kan jiru ardi biyya lafaa kana namoonni baay'een biyya alaas ta'ee biyya keessattis namoonni baay'een raafama garagaraa keessa jira. Garuu nuti warri Yesuus Kiristoos qabnu omaan taanu. Gaaf tokko waaqayyo gooftaan Israa'eliif Yaaqoobiif kakuu gaafa galuufi yaa Yaaqoob garbicha koo yaa Israa'el isa nani fudhadhe hin sodaatini. Yeroo ati bishaan keessa adeemtu ani si wajjinan deema. Yeroo galaana keessa ceetu ani si wajjinan jira. Yeroo ibidda keessa darbitus ibiddi sin qabatu hin gubattu jedhee gaafa waaqayyo gooftaan macaafa Isaayyaas keessatti gaafa kakuu galuuf argina jechuudha. Har'a nutis raafama biyya lafaa kana ilaallee sodaanna miti, dhukkuba kana ilaallee sodaanna miti. Doktorii caalu Yesuus Kiristoos duwwaadha. Hayyoota jalaa dhabameera. Doktoroonnis qoricha isaa furmaata argachuu hin dandeenye, akka saayinsistiittis qoratameera. Haa ta'uyyuu malee doktorii caalu, warroonni saayinsistiirras kan caalu, hayyuurras kan caalu Yesuus Kiristoos jiraataadha. Haaleluuyaa. Rakkina keessan kana keessatti Yesuus Kiristoos ilaalaa. Obboloota koo rakkinatu guddaadha miti, Yesuustu guddaadha. Kanaaf gaafa Yesuus Kiristoos yaada Yesuus Kiristoos keessa deddeebitan wanta biyya lafaa sin tuffachiisa, wanta biyya lafaa sin gachisiisa. Kanaaf obboloota koo hin raafamina, iyyanni keessan gara gooftaa Yesuus Kiristoos haa ta'u. Egaa walaloon koos waa'ee koronaa vaayirasii irratti kan xiyyeeffatudha. Maaliif sabni keenya yeroo hammaa kana raafama garagaraa keessa jira. Tarii walaloo koo kana dhaggeeffadha. Warri raafama keessa jirtanis raafamuu osoo hin taane, sodaachuu osoo hin taane, boo'uu osoo hin taane, gadduu osoo hin taane haala hunduma keessatti Kiristoos galateeffachuudha. Waaqayyo wanta godhe hundumaaf gaarummaadhaaf godhe. Gaaf tokko iyyuu macaafa isaa keessatti
ati waan hundumaa gochuu akka dandeessu ani nan beeka akeeka kees karaatti kan hambisu tokkollee hin jiru jedhee dubbate Iyyoob macaafa Iyyoob boqonnaa 42 tokko hanga 2 gaafa dhaxxanii dubbifattan kutaa wangeela kana argachuu dandeessu. Egaa obboloota Waaqayyo waan dhukkubni tokkos gaafa dhufu Waaqayyo gaarummaadhaaf godhe fayyinni yoo jiraatu Waaqayyo gaarummaadhaaf godhe wanti Waaqayyo godhe tokkollee dogoggora hin qabu. Maqaan Gooftaa Yesuus Kiristoos kan eebbifame haa ta'u. Egaa gara kutaa walaloo kootiin darba walaloon koos akkas jedha. Esanaka shikira jireenyi bara sirkara esanaka Hunda duraan dursee gara seensa walaloo kootiin darba innis akkas jedha. Walaloo walaleessaa hundumtuu na dhageessu baay'ee sin jaaladha anis onnee koo keessa baay'ee sin jaaladha anis onnee koo keessa hundumtuu na caqasa anis walaloo koo qas jedheen dubbisa anis walaloo koo qas jedheen dubbisa. Hunda duraan dursee hojii ergamootaa boqonnaa 2 lakkoofsa 21 dhaqaa dubbifadha jecha macaafichaa seeraan qayyabadha jecha macaafichaa seeraan qayyabadha anis siniin dubbisa xinnoo hammam beeku xiqqoo na dhaggeeffadha. Akkas jedha. Maqaa Gooftaa kan waammatu hundumtuu immoo in oolaa jedha. esanaka shikira jireenyi bara sirkara Koronaa vaayirasii jedhee dhaloonni maaliif raafamaa? Gooftaan jira furiin ilmaan namaa gooftaan jira furiin ilmaan namaa homaa hin sodaatinaa hundumtuu yaa namootaa gooftaan jira mootiin moototaa gooftaan jira mootiin du'a mo'ee ka'e kanas hin dadhabu. Dhaloonni maaliifi hundumtuu kan raafamu dhaloonni maaliifi hundumtuu kan raafamu jilbeeffadhu kadhadhu ati suumaa kee gaaffi kee hundumaaf si fidee dhufa furmaataa ati jallinarraa fagaadhu garaa kee guutuudhaan gooftaa hamanadhu deebi'aa gara isaatti deebi'aa gara gooftaatti inni siniif qaba furmaataa. Kanaafuu hin sodaatinaa jira leenci golgotaa kanaafuu hin sodaatinaa jira leenci golgotaa. Abbaa bara baraa kan dandeettiin isaa guddaa uumaa waan hundumaa furii ilma namaa kan doktoroonniif ayyoonni dhabanii ogeessotaanis barbaadamee furmaanni dhabameera kan ogeessonni dadhabanii kan ogeessotaaf dadhabame Waaqayyoof in dandahama kan ogeessotaaf qorichi isaa dhabame Waaqayyoof in dandahama. Gooftaa jira deebiinii gara isaatti deebi'aa gooftaan seenaa keessan jijjira ayyoonnis dhabaniiru qoratanii deebiin eessaa argama jedhanii barbaadanii argachuu hin dandeenye qoricha isaa gooftaatti deebi'aa isa bira jira deebiinii. Ayyuu irras kan caalu doktorii irras kan caalu beekaan beektotaa gooftaa malee jiraaree leenci golgotaa gooftaa malee jiraaree leenci golgotaa. Omaan yaaddayinaa araara kadhadhu gooftaa keetti deebi'i inni siif dhiisa cubbuu kee hundumaa dadhabeen seeyinii inni yaaduma callise imimmaan sabasaa eessatti dhiisaa inni cubbuu kee hundumaa irraa dhiqee si qulqulleessa inni cubbuu kee hundumaa irraa dhiqee si qulqulleessa. Gara isaatti deebi'aa gooftaan ogeessa rakkoo kee hundumaa keessaa isatu si baasa. Gara isaatti deebi'aa egaa yaa obboloota gara isaatti deebi'aa egaa yaa obboloota.
imimmaan dhalootaa akka bishaanii kan lola'u gooftaan Yesuusii homaa hin dhaga'u jedhee dhaloonni gungumaa siifachi kaachaa sammuu isaa burjaajessee ofirratti gunguma gooftaa malee eenyu furiin ilma nama gooftaa malee eenyu furiin ilmaan nama nagate insa'inii isatu wajji qaba cubbuu kee hundumaa dhiiga isaatiin niqee sirraa qulleessa ani siif jira dhala koo ani siif jira dhala koo jaalalaanan ofitti si dhiyeessa jedhee hunduma jaalate cubbuu kee hundumaaf isatu deebisiif isatu siif dhiise kan si jaalate ulaagaa hin barbaadu jaalalli isaa baay'ee nama dhiba jaalalli waaqayyo anu ergan isatti amanadhe anu ergan isatti amane baheera yeelloo anu ergan isatti amane baheera yeelloo duubatti hin deebi'u egaa kana booda duuba koo milladhu ani soo bareera duuba koo milladhu ani soo bareera bagan isatti amanadhee gooftaa jaalalaa yeroo rakkina koo isan na gargaara yeroo rakkina koo isan na gargaara yeroon dadhabettis ati qaqqaabata koo lafan dhabettis ati hirkoo koo oolchaa koo abbaa amanamaa yaa birmataa koo situ na qaqqaba bagan koluu sitti galee yaaddoo koo hundumaa ani sirraanfadheera mana kee jiraachuu anis filadheera mana kee jiraachuu anis filadheera rakkoon tokkon jiru mana waaqayyoo isatti kan amane qaana'een beeku hammayyuu rakkoon tokkon jiru mana waaqayyoo isatti kan amane qaana'een beeku hammayyuu amma fedhee haaraafamtu biyyi lafaa amma fedhee haaraafamu dhaloonni gooftaa hin amanne anaan maaltu na dhibe gooftaan anitti amanadhe innoo nan ganne gooftaan itti amanadhe innoo nan ganne bagana amanadhee waaqa amaanu'eel waaqa abboota keenya har'as kan ta'e waaqa keenya isa yeroo hundumaa na wajjin jiraatu anakka Yesuusii lamuu hin dhalatu anakka Yesuusii lamuu hin dhalatu jajjabeessaa dhugaa abbaa amanamaa yeroo kophaa kootti isan na qaqqaba yeroo kophaa kootti isan na dhaqqaba maaliif arraafamaa biyya lafaa wajjin maaliif ammataa buusee boo'aa adeemaa kan na wajjin jirutu hundumarra naaf caala kan na wajjin jirutu hundumarra naaf caala sochoose hidhasaanii jiree hiikesaan gadhiise altu beeka naafisee